Feete yoo dheeyxe, yoo namni mallattoo islaamaa sirratti harke, "Assalaamu alaikum" siin jedha. Tun naman gammachiistu duba. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Naman gammachiistu tun. Yoo tun naman gammachiisne, maaltu si gammachiisa tun? Maaltu si bakka feete, ganda feete, biyya feete dheeyxee mallattuma islaamaa namni geessu irratti arke, awwal shay wanni dura dursa siin jedhu maali? "Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu." Tanaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala walitti nu hidhe duba gartee. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamtoota, jaalatamtoota obboleen islaamaa, yaa warreen diinaa takka wajjin qabnu, yaa warreen nabiyyii tokko waliin hordofnu alayhi salaatu wassalaam, yaa ummata qiblaan teenya takkaa, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ammallee salaamtaa warra jannataa, rahmanni rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Bakka jirtanitti hunda keessan yaadaa fi muraada keessan rabbi isinii haa guutu, hamtuu hunda rabbi isinirraa haa qabu isiniin jechaa, fedhinnaa rabbii guddaatiin wanniniin irraa dubbachuudhaa dhufe dhimma amantii tiyyaati. Wanniniin irraa dubbachuudhaa dhufe dhimma diinii kiyyaati. Wanniniin irraa dubbachuudhaa dhufe dhimma duba gartee islaamummaatirraa hin dubbachuudhaa dhufe jechuudha. Dhimma islaamummaatirraa wayita dubbannu kana hayyama nam takkarraa illee hin barbaadu. Dhimma islaamummaatirraa wayita dubbachuudhaaf deemnu kana, wanni nuti dubbachuuf deemnu tuni siyaasaa zamanaatiin walitti deemti moo walitti hin deemtuun shu'una keenyaa miti. Wayita diinaa islaamaatirraa dubbachuudhaaf deemnu, paartii tanaa wajjin wantitu walitti deemtu moo walitti deemtiin shu'una keenyaa miti. Rabbiitu nu arka, rabbiitu nutti ragaadha, rabbii keessa namaa quba qaba. Kaayyoo biraan qabnu, ilaalcha biraan qabnu, siyaasaa tanaa fi jinniin beeynu tabban siyaasaa gosummaan adda nama baastu, siyaasaa duydaa garaa walitti nama gootu, siyaasaa islaamummaa nama keessaa fuutee gosummaa fi qabaliyyummaa nama keessa neeqxu, wallaahi duba gartee rabbi isii haa halaaku duba gartee. Ilaalcha biraa tokkollee hin qabnu, kaayyoon teenya diinaa islaamaa qofa. Warreen duba gartee gosummaadhaa fi shanyummaadhaa fi qabaliyyummaadhaan qomtii teessan tuni guuttamte, hogguu feetan oromummaa nuu kennitanii, hogguu feetan oromummaa nurraa fudhattan, warreen duba gartee mizaanni keessan ilaalcha kiyya qabamuun qabu, paartii takkan wajjin deeggaramuun deeggaru, warreen mizaanummaan keessan islaamummaa hin tahin, ubashirukum, isiniin gammachiisa. Dhage hadiisa nabi Muhammad kana dhage alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa nabi Muhammad kana dhagahii. Nama qabaliyyummaan deemu, nama gosummaadhaan deemu, nama duba gartee shanyummaadhaan deemu, fahuwa min juthaa jahannam, inni duba gartee jama'aa warra ibiddaatirraa hije alayhi salaatu wassalaam. Inni jama'aa warra ibiddaatirraahi. Waan rabbiin itti isinii yaameen if yaamaa je nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni rabbiin itti nu yaame maali? Huwa sammaakumul muslimiin, isin islaama tana du. Wanni rabbiin itti nu yaame nuti islaama. Ana al-islaam, ana al-islaam. Abbaan kiyya islaama, haati tiyya islaama, shanyiin tiyya islaama, eenyummaan kiyya islaama. Yakfiini haadaatu. Waan biraa takkattiin haajamu, waan biraa takkattiin haajamu, waan irra caaltuu qabannaan takkattiin haajamu. Ana al-islaam, aftakhiru bihaadha. Kanaan niin dhaadadha, mataan itti ol qabadhee deema. Ayyi shay, wanni fedhe, wanni islaamummaa tiyyatti na dhufe, abbaa fedhe waan fedhe ja'a, aktivistii feete waan feete odeessaa, laa yuhimmunii haadha, li'anna gaafa ati diinaa kee qabattee deemtu waa hedduutu gufuu sitti tahanii beeyna duba garte. Yakfiinaa fakhran, diinaa islaamaatiin dhaadachuun namaaf gaha, diinaa islaamaatiin boonuun namaaf gaha, diinaa islaamaatiin bareeduun namaaf gaha. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة، صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. أكزي ربين إسلام من فايج صفايا ربي تروان بريدو تجراهج. هذا يكفينا دو خنا أسمتين جلابها. أما warreen duba gartee maqaa aktivistii himatee duba gartee waan adda addaa haasoof, insha Allah. Arraba keessaniif galatoomaa. Thank you. Asumattiin jalaa baana, waan biraa waan hin jiru hin qabnu. Kitaaba maqaa sirna Gadaa jedhuun mana barnoota Biiroo Barnoota Oromiyaatiin qophaawee baratamaa jiru wayitaan dubbachuudhaaf deemu, amantii namaa tuquuf hin deemu. Saba namaatis tuquuf hin deemu. Nam takkalleehu tuqaa hin jiru an. Ammoo waan kana amantii tiyyaan wal dura dhaabbattii je'ee dubbachuudhaaf Rabbiitu mirga naaf kanne, li'anna haadhaa munkar. Munkara du. Munkara. Wanni Rabbiin ummata biraatiin adda itti nu godhe maali ni beektaa? Adda itti nu godhe, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuuna billaah. Kana mallattoon keenya. Irra caalaa ummataa isin goone, kan ummataaf duba gartee ifa bahaa taatan. Wa tu'min maali wanni irra caalaa ummataa itti isin goosisne yaa ummata? Ta'muruuna bilma'ruufi, gaaritti ajajjan, wa tanhawna 'anil munkari, hamturraa dhorkitan, munkararraa dhorkitan, wa tu'minuuna billaah, Rabbitti amantanii. Kuni waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ummata biraatiin addatti nu godhe. Amantii teetirratti roorroon deemtee, amantiin tee osoo jallachaa jirtuu, daa'imni mana barnootaa dhaqee aqiidaa hin taane osoo dhaalaa jiruu, munkara kanaa oliiti jira. Lakkii, kuni barnootaa maal qabaa kan ja'uuf, maasha Allah, gaafii gabaabduun siif qaba. Barnootaa yoo akkas taate, Oromoon bari waaqeffattuu qoftii miti. Hay, kana kan gaafachaa jiru, Oromoon waaqeffattuu qoftii miti. Oromoon ta Islaamaatii jira. Oromoon ta Kiristiyaanaatii jira. Ifa hoo jira dubbiin tiyya? Oromoon ta Islaamaatii jira. Oromoon ta Kiristiyaanaatiitu jira. Kanaafis carraan haa kennamu. Mana barnootaa san keessatti eega akka barnootaa kan dhihaatu taate, maqaa sirna Gadaa jedhu kana jalatti amantaa waaqeffataa ijoollee barsiisuu miti, amantaa biraatiifis carraan kennamee zan duba gartee ijoolleen waan feete barattee waan feete dhiisuu mirga qabdi. Amma heeraa seera akkanaa kun biyya keenyaallee jira. Mirga qabdi. Maaliif mirgi wal qixxummaa hin eegamne jechaa jirra du. Si galee kana. Gama biraatiin, fakkeenyaaf, yoo sirna Gadaa keessa waa raaguun jiraate, yoo sirna Gadaa keessa waaqeffattummaan kan jiraatu taate, yoo sirna Gadaa keessa Irreecha dhaquun kan jiraatu taate, ani amantii tiyyatti wanni kun dhoorkaadha jechuun badiidha, obboleen kiyya kan Islaama. Kana bar kan jechaa jiru. Amantii tiyya keessatti wanti kun dhoorkaadha jechuun garaagarummaa hin uumtu. Amantii tiyya keessatti Irreechi dhoorkaadha. Amma kitaaba amma harkaa jiru keessatti ayyaan laallattuufaa jira. Kitaaba amma harkaa jiru keessatti waaraa guufaatu jira. Shari'aa keenya keessatti waaraa guun dhoorkaadha. Kitaabni kun waan akkanaa qaba. So shari'aa keenya keessatti waaraa guun dhoorkaadha jennee ifa baasne. Kun dirqama kiyya. Ifaan baase, dirqama kiyya. Maaliif? Daa'imni baratu san waan kanaas beekee haa baratu yoo barate. Namni baratu san waan kana amantiin tiyya hin dhorkiti jee haa baratu. Irreechi warra amantaa waaqeffataatiif amantii isaaniitiin tuqaan jiru. Garuu ammoo nama Islaamaatiif badiidha jedhee dubbachuuni kuni duba gartee ifa baasuudha. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dirqama narra kaaye. Yooniin haqa osoon beekuu yoon dheesse, wanti kun haraami osoon beekuu yoo kaniin dhoysu taate, wanni kuni shari'aan tiyyanii faalleessitii osoon beekuu yoo kaniin duba gartee dhoysu taate, obboleessoo dhageessaa, baru gaafaan qabrii seene atii miti kan duba gartee Rabbirraa na deebisu. Gaafii Rabbiin achi keessa na gaafatuuf atii mitiin jee bar kanarraa dhorkutu. Si gale, aalamni kun osoo wali qabamee dhufe, gaafii Rabbiin qabrii keessatti na gaafatu nam tokkollee ni jalaa baasuu hin danda'u. Namni biraa usee ati maa dubbattaa? Gaafii bareedduu, wallaahi gaafii bareedduu, waan si dhaggeeffamu hunda gaafadhu. Yaa obboleessa kiyya kabajama, yaa obboleettii kiyya kabajama, yaa obboleessa kiyya kan akkan taaneen na fudhatte, yaa obboleessa kiyya kan duba gartee ilaalchan taanetti na fudhatte, ani duba gartee hujiin tiyya Rabbiin anumarraa na gaafata. Ani bar abaluu fi abaluu irratti hidhaa miti. Ani abaluu fi abaluu irratti hidhaa miti. Waan inan dubbachuu jiru kana ulamaan hin dubbanne. Ulamaa san gabbaatee, ustaazalii, wanni kun sirrii miti, dhaabbadhu haanaan ja'an. Gaafas wallaahi aziim waan ulamaan jette dhibbaa dhibbatti furadheetiin jaalalaa fi kabajaan hayyee ulamaa teenya waan isin jettan furadhe, ana immoo dirqama kiyya bahee. Ammaan durallee haalli akkasii tahame akkasi dhaabbanne sii galee moo akkam? Ulamaan dubbanne, ati maa dubbattaa? Ani wanti kun munkara tahuu arke akkasittiin beeka. Ulamaan as baatee wanti kun munkaraa miti haa jettu. Gaafa jette, yaa ulamaa teenya, hayyeen akkana na fakkaateetiin dubbadhe, inshaa Allah isiniitu tutti beekaa jenneetuma kutuudha. Maaliif? Adabaan guddanne, ulamaa jala guddanne, ulamaa jala guddanne. Warreen siyaasaan adda bahee, gandummaan adda bahee ulamaa qeeqee takkaa ulamaa waraanuu miti nuti. Ulamaa jala guddanne. Sheekh Amin Ibroo faa jala guddanne. Sheekh Musaa So'alaa faa jala guddanne. Sheekh Ahmad Watar faa jala guddanne. Sheekh Adam Tuudhaa faa harka guddanne. Rabbiin umrii isaanii keessa fayyaa nu haa kaayu duba garte. Si galee ulamaan teenya as baatee waan kan dhaab, wallaahi niin dhaab. Achi achitti sakatu khalaas, ani isaan maa callisan, atis callisi. Aa, fakkeenya namni tokko badii dalagu jira asitti argite. Osoo badii dalagu jiru sheekha baluun dubbanne, ati maa dubbattaa jaanii callisanii bira kutuun ni taati? Hin taatu. Si galee maaliif? Arrabbiin na agarsiise dubbachuun qabaan. Arrabbiin na agarsiise dubbachuun qaba. Si galee la'alla duba gartee tanaafuu kanallee akkasitti walii haa hubannu. Warri qabsoo jiraa jettan, aboo rabbi barakaa keessa isin haa kaayu, oofa. Ani qabsoo teessan keessaa watakka illee hin qabu. An takkaa waan isin gootan duraas dhaabbadhee hin beeku. Waan isin gootan kanaasan takkaa qeeqee hin beeku. Ammoo wanni fedhe yoonii fi amantii tiyya kan faalleessu taate gabbeetiin dubbadha sodaa takka malee kan. Kana matumatti fi mitu. Qabsoon ati ooftu amantii tiyya tuqinaan wanti kun haraamii imaatiin deemaan. Maaliifiin usu ifii jalladhee naman jallisure? Badii akka yoon use nam meeqaan na boodaan jallata? Nama jallatu san hundarraa duba gartee ani itti gaafatamummaa fudhachuu hin danda'u. Itti gaafatamummaa fudhachuu hin danda'u. Gabaabumatti mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun, mootummaan amma biyya bulchaa jiru kun, biiroon barnoota Oromiyaa waan kana itti xiyyeeffannaa nu haa kennu. Nuti Oromoon Islaamaa kitaaba amma maqaa sirna gadaatiin mana barnootaa keessatti baratamaa jiru kuni, kitaabni kun waan amantii teenya faalleessu qaba. Lakkii, kuni humaa rakkoon qabu kan jettan yoo taate, Oromoo waaqeffattuu qoftii miti, Oromoo Islaamaatii jira, ta kiristaanaatii jira. Carraan haa kennamu kanaafis zan barataa waan fedhe haa baratu hajechaa jirru kan. Gizeen anas bee wanni kun haraami jee yoo as baatee kan qufaatu taate, aboo waan kana rabbiin akkana jee yoo as baatee kan qufaatu taate, isma'anii jayyidan, qocoolon na dhaggeeddeen si baasa obboleessa kiyya. Namticha nama na arrabse hunda wallaahi ani dhiifama sii godha. Wallaahi rabbi tiyyaan siin qabin, ammoo rabbi wajji waliin lolin. An tiyyaa humaa ilma namaati, baga na arrabsite. Badii tiyyaan rabbi siin qabin, an tiyyaan niin deemaan. Ammoo rabbi wajji waliin lolin duba garte. Rabbi wajji waliin lolin, warra rabbiin je'een sanirraa akkan taane akkam. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. أدراخي أكا ور ربين آية خنان وصف الراهن تاني. يا activistii dhagay dhagay, ati maqaa activistiitiin islaamummaa himachaa dhuftee aayata rabbii dura dhaabbachuu barbaadu, اسمعني جيدا. وإذا ذكر الله وحده، wayta maqaan rabbii tokkichaa dubbatam, jibbarraa kan ka'e, dhukkubsachuurraa kan ka'e, qalbiinsaa imaana dhaburraa kan ka'e, اشمأزت ni sossooti قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، qalbii warra rabbitti hin amanne, qalbii warra guyyaa aakhiraatitti hin amanne. وإذا ذكر الذين من دونه، yoonii fi waan biraatti haasoyte، إذا هم يستبشرون، ni gammada je. أخاف عليك، ani arraba kee dhiifama sii godh, wallaahi dhiifama sii godh, abshir, baga na arrabsite, aaraa si jira, baga na arrabsite, adda siin baani, siifin adda baasa, hin hubanne siin hubachiisuuf yaad, mumkin qalbiin tee ni raftee dammeessuufii yaad, arraba kee abshir, waan sitti natti waan sirraa natti as deema beekeetiin baadhadhee obsee deemu jira. Deebisaa takka hin deebisne, deebisuuf illee hin taa'u. Maaliif? Namni waan hedduu dogongorsiisa. Ammoo warra rabbiin jeen kanarraan ta'in ummata kam. Wa idhaa tutlaa alayhim aayaatunaa bayyinaatin ta'rifu fi wujuuhi alladhiina kafaruu almunkar yakaaduuna yasxuuna billadhiina yatluuna alayhim aayaatinaa qul afa unabbi'ukum bisharrin min dhaalikum annaaru wa'adaha Allahu alladhiina kafaruu wa bi'sa almasiir. Haadhihi aayatullah. Ummatuma kanarra akkan ta'anii sirraa sodaadhaan duba. Sii galee. Sifaa warra Rabbitti kafare Rabbiin dubbate wa idhaa tutlaa alayhim wayta aayata keenya irratti qaraate bayyinaatiin aayata keenya kan ifa bahaate qur'aana keenya kan ifa bahaate wayta irratti qaraate ta'arifu yaa nabi Muhammad ni beeyta alayhi salaatu wassalaam ta'arifu ni beeyta fi wujuuhi alladhiina kafaru almunkar fuula warra Rabbitti kafarerraa jibbaa arkita jibbaa arkitatu sii galee ati duba gartee gizee dhufanii aboo irreechi haraami binassi aayaatillaa wa binassi hadiisi rasuulillaahi alayhi salaatu wassalaam namni islaamaa aayanni rabbii wayta irratti qara'ame dirqama fudhatta akkan hin fudhadhu yoo jette anta wa sha'nuka rabbi siin haa gaafatu nuti firraa dabarsine dirqama si fudhachiisu hin qabnu nuti dirqama si fudhachiisu hin qabnu dirqamni keenya ifa baasuudha tun sitti haa galtu abbaa kiyya si calaw an dirqama si fudhachiisu wallahi hin qabu an koo dirqamaan fudhadhuu siin jechaan jiru an ani aayata rabbii qara'u hanga rabbi na beese sii fassaru ta'rifuni beeyta yaa nabi muhammad alayhi salaatu wassalaam fi wujuuhi alladhiina kafaru almunkar fuula warra rabbitti kafareetirraa jibbaa arkita jee ni diimaadha if jibba maal isa maa hogguu ooma kanaa nutti haasawan maa wahuma tanan dhiisne maa laa aayata rabbi sirra qaroo jira mal hal anta akbar min aayaati illah ati aayata rabbi tirra guddaadha si galee Nuti ummatarraas Rabbi sodaan, hawaasarraas Rabbi sodaan, jaalala hawaasaa irran kaayyan, sheekkummaa hawaasaa irran kaayyan, sabboonummaa hawaasaa irran kaayyan, kabajaa hawaasaa irran kaayyanne, haqa dubbannee arrabni san haa dhufu marhaban welcome. Haqa dubbannee wanti feete yoo dhufte qophii. Haqa jiru dubbannee diin keenya irratti Even lubbuun teenyallee rakisha. Wallaahi lubbuun tiyya diin islaamiif rakisha. Wallaah. Lubbuun tiyya diin islaamiif rakisha wallaah. Lubbuun tiyya diin islaamiif rakisha. Amantii tiyya irratti waan dhufu hunda harka lamaanii qeebalee deema. Hidhaa ta'u, arraba ta'u, du'aa ta'u waan feeteef. Kanaafiif qopheessinee deema. Ammoo ati duba gartee wayta aayata Rabbii sirratti qara'an jibbaa calaqqisuu eegallaan san rakkina iimaana keetiiti, rakkina aqiidaa keetiitiiti achi deemii tawbadhu if sirreessitu. Yakaaduuna ni dhihaatan yasxuuna billadhiina yatluuna alayhim aayaatina. Warra aayata keenya qara'u kana irratti utaalanii afaan cufsiisuu dhiyaatan wi utaalanii qabuu dhiyaatanii. Qul ja'i yaa Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam afa unabbi'ukum bisharrin min dhaalikum ta tanarra hamtu isinii himu wayta aayata rabbii sirratti qara'an jibbaa calaqqisuu kana dhukkubsachuu kana daran hamaa sitti himu ee annaaru ibidda wa'adaha Allah rabbiin ballama seene eenyuuf Alladhiina kafaru warra Rabbitti kafareef ibidda qopheessetti himi. Wa bi'sal masiir booddeen tee warra ibiddaa tahuu waa hammaattee. An tanaan sirraa sodaadha. Wallaahi tanaan sirraa sodaadha. Ukhbirukum dhugaan sitti hima. Diinni Islaamaa sabarra guddaa. Diinni Islaamaa siyaasaa kamiyyurra guddaa. Diinni Islaamaa abbaa fedhee ol jira. Li'anna nazala min cindillaahi jalla wa'alaa Rabbii biraa bu'e diin islaamaa huwa alladhii isaatu nu filate huwa sammaakumul muslimiina isaatu muslima nuun je'e du naftakhiru bihaadaa inna addiina cinda allaahi islaam heeraa fi seerri qabatamaan Rabbi biratti fudhatamaan Islaam waman yabtaghi ghayra al-islaami diina Islaamummaa kanaan alatti namni manhaja biraa karaa biraa barbaade falan yuqbala minhu Rabbiin kiyya irraan qeebalu abada. Eega gaa wanti kun Rabbi biraa bu'e. Eega Rabbiin uumaa tana hunda akka fedhetti kan gara gaggalchu taate, eega qalbiin ilma namaa tun harka Rahmaan jiraatte, eega Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii fi guddoo samii tana uume, yakfiinaa, nuti nu gaha. Jaalalti Rabbii nu geessi. Maqaa isa biratti argachuun nuuf geessi. Huwa hasbuna, gayaan keenya isuma. Alayhi tawakkalna. Alayhi tawakkalna. Gayaan keenya isumatu. Laa nahtaaju, kabajaa teessan hin barbaannu. Qabi qabadhu, kabajaa teessan hin barbaannu. Jaalala teessanii hin barbaannu. Sabboonummaa teessaniis hin barbaannu. Sheekummaa teessaniis hin feenu. Ustaazummaa teessaniis hin feenu. Qabadhaa deema. Oofaa siyaasaa teessan. Yakfiinaa, nuti Rabbi biraa kajeella. Wa hunda isumarraa kajeella, isumarraa arkanatu. Isumarraa arkan. Abbaan fedhe, sheekni fedhe, ustaazni fedhe, ka aayata Rabbii asirra taa'ee tahriifa godhu, fuula namaa barbaadaaf, jaalala barbaadaaf, sabboonaa haanaan ja'aniif, maarree haanaan ja'aniif, ka aayata biraa deeggaru, geeddaru, ka asirra teessee shirk irreecha maslaaf dhaquun ni jiraa ka jette kulliin ta'e fuula Rabbitti waliin dhaabbanne. Wallaahi, fuula Rabbii waliin dhaabbanne. Isuma sodaadhaa. Isuma sodaadhaa. Wallah, isuma sodaadhaa tu. Si galee amma yoonii fi aayata Rabbii gizee sirra qaraanu dhukkubsatte, hunooti warri Feesbuuka kiyya jala jirtu kulliin kee bahii deem. Amma bahii deem. Wallaahi laziim, hunoo dhugaan jirtu kan bahii deem. Dirqamaan si fudhachiisuu hin qabnu nuti. Dirqiinis sitti himaan jirru nuti. Nuti aayata Rabbii qara'u jirra. Aayata Rabbii fudhachuu fi fudhachuu dhabahe sirra jirti. Qaala Rabbi, Rabbiin kiyya ni je'e, irra caalaa ilma nama Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Innamaa alayka albalaagu yaa Muhammadu. Ummata duba gartee aayata kee sirraa fudhachuu dide, aayata kiyya sirraa fudhachuu dide kan haa itti hin rakkatin, hin dhukkubsatin. Innamaa alayka albalaagu, ati gaduma geessi. Wa alayna alhisaaba, nuutu hisaabaa je. Isaa si qorata, likkis si qorata Rabbiin dura. Achitti isa biratti dhaabni si baasu hin jiru. Isa biratti gosti si baastu hin jirtu. Isa biratti shanyiin si baastu hin jirtu. Isa biratti duba gartee faamiliin si baastuu fi qabeenyi si baasu hin jiru. Amaluka, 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 hujii tee qoftiidha. Man baxxa'a bihi amaluhu lam yusra' bihi nasabuhu. Dhagayi yaa warra gosummaa wal deeggaree harka walii dha'utu, warra gosummaan shanyummaa wal deeggaru, haqa irratti wal deeggaraa. Yoo wal deeggartan haqa irratti hojii deema. Warra baaxil irratti harka walii dha'u, isma'a jayyidan: man baxxa'a bihi amaluhu, namni hojiinsaa gadi galoo isa goote, lam yusra' bihi nasabuhu, gosti isaa jannata isanneetu je Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. الله أكبر. ومن أصدق من الله قيلا. Nama Rabbi irra dhugaa dubbatu jira. Likki namatti hima Rabbiin, likki sitti hima. Anta harrif gosa keeti, sheekni kee yoo dogongorees deeggari, gosa keeti humaa. Ammoo aayanni Rabbi waa hundarra guddaa. Yaa warra dhugaan amantan, kuunuu qawwaamiina bilqisxi shuhadaa lillah. Aboo, haqaan dhaabbadha, haqa dalaga, haqa irratti wal deeggaraa. Walaw alaa anfusikum, osoo lubbuu teessanillee taate, awil waalidayni wal aqrabiin, osoo haadhaa fi abbaa keetillee taate, wal aqrabiin, osoo aanaa keelaan aqrabiin irra nama akkaan si dhiyaatu fookke gosaa fi shanyummaa dhiisii fagoodhaa duba garte. In yakun ghaniyan oo faqiiran, dureessa tahuu, أو فقيرا miskiina tahuu، فالله أولى بهما، Rabbiitu haqa godhat, isaa sitti as dhihaata haqa dalaguu duba garte. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، fedhinnaa lubbuu teessanii jalan deeminaa haqa dalagu lakkistanii. Waan gosa teeteef, saba keeteef, ganda keeteef, shanyii keeteef yoo inni dogongore, dogongortee dhugaattiin والله فالله أولى بهما. Hay, ilma kee daran. أليس قال نبي، aboo nabiyyiin kiyyan jenne عليه الصلاة والسلام، Faaximaa intala akkaan jaalatu, Faaximaa intala akkaan kabaju, Faaximaa qalbii isaa keessatti bakka guddoo qabdiif. Nabi Muhammad du'e alayhi salaatu wassalaam. Obsa dadhabdee isa booda baatuma jaha teessee duute bar Faaximaan radiyallahu anhaa. Ummul Hasanayn sayyidatu nisaa'i ahli aljanna. Isii tana bar maal jedhani beektaa Nabi sallallahu alayhi wasallam? Law Faaxima bintu Muhammad saraqat laqaxa'tu yadaha. Akkas jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Intalti tiyya Faaximaan yoo hatte harkaa mura jedhe duba gartee. Diinaa Rabbiitirratti taphni hin jiru. Diinaa Rabbiitirra wal diddibuun hin jiru. Diinaa Rabbii irratti wal khabuun hin jiru. Diinaa Rabbiitirratti wal sossobuun hin jirtu. Diinaa Rabbiitirratti diinaan Rabbii dabee gosa tiyyaan hin jiru. Diinaa Rabbii dabsee paartii takka waliin jirraan hin daleedu. Diinaa Rabbii dabsee ilma ganda kiyyaatiin hin daleedu. Diinaa Rabbii dabsee ilma maarree kiyyaatiin hin daleedu. Li'anna tokkoon keenya Nabi Muhammadiis hin caallu alayhi salaatu wassalaam. Ana irraa qabi hundi keenyaahu. Tokkoon keenya Faaximallee hin caallu. Isaa hime yoo intalti tiyya hatte harkaan irraa mura je'e bar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuunu ahlal haqqa boo nama dhugaa taha nama haqaa taha.